Hawaasa fayya buleessaa fi dinagdee keessatti qooda fudhachuu danda'u horachuuf tajaajilli fayyaa qooda olaanaa qaba. Tajaajila fayyaa dhaqqabamaa gochuun hawaasni galii gadaanaa fi giddugaleessa qabu tajaajila fayyaa irraa fayyadamaa akka ta'uuf inshuraansiin hawaasaa hojiirra ooleera. Haa ta'u malee godina Baalee Bahaatti tajaajilli inshuraansii fayyaa qixa barbaadamuun hojiirra oolchuuf hanqinaaleen gama ilaalcha gogeeyyii fi hubannoon hawaasa bira jiru laafaa ta'utu himame. Bara gabri xiyyeeffannaan itti kennamne jechuudha. Gama siyaasaatiin illee sirriitti xiyyeeffannaan itti kenname. Namni hoggansi dhimma kana ajandaa godhatee faana bu'u irratti hanqinni ture jechuudha. Haa ta'u garuu sochiin amma birri mallaqa deebisuu kun inni ol aanaan haguma amma bara haarawa kanatti seenne jechuudha. Odiitarri gara faayinaansii irraa karaa buufatatti gad deebu amala naannoo sanitti ogeeyyii maallaqa qabanii fi qoricha harkaa qabanii wal qabate rakkoo waa maqsuudhaan jira jecha. Gama tokkoon rakkoo sanni waliin diil gochaa turre gama tokkoon ammoo. Hawaasni keenya tajaajila akka argatuuf sochii gochaa turre achi keessatti hojii san hiikuu dadhabuun keenya rakkoodhaa hawaasa kana miinee jirraa waan jedhu saniin kaasuu barbaadamu. Akkaataan asiin dura ittiin deemaa turre akkaataan hojjetaa itti sochoosaa turre akkaataan ajandaa itti godhaa turre akkaataan itti nama tajaajilaa turre sun sirrii miti kana sirreeffachuu qabnaa jennee irratti walii galee irra jechuudha. Buufata fayyaalee fayyaatiin illee boordiidhaan illee. Gara biraatiin dhiyeessiidha kan namni sirrii malee nuukkoon gomachaa jiru jechuudha. Tajaajila fayyaa dhaqqabamaa gochuun hawaasni galii gadaanaa fi giddugaleessa qabu tajaajila fayyaa irraa fayyadamaa akka ta'uuf inshuraansiin hawaasaa hojiirra ooleera. Haa ta'u malee godina Baalee Bahaatti tajaajilli inshuraansii fayyaa qixa barbaadamuun hojiirra oolchuuf hanqinaaleen gama ilaalcha gogeeyyii fi hubannoon hawaasa bira jiru laafaa ta'utu himame. Warra miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaatiif ilaalchi kennamus tajaajilli naannoo sanirratti kennamus rakkoo naammataa akka jirutti hawaasni illee nukaasaa ture. Sadarkaa aanarraa kaasee hanga buufata fayyaatti riformiin akka gaggeeffamu taasiseera waan ta'eef bara kana keessatti haga danda'ametti hojii kana hojiin guddaan akka mootummaattis akka paartittis hojii ijoo godhannee keessaa bahuu qabnaa waan jedhu ejjennoon nu qabnu jechaadha. Obbo Xilahuun takka itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa godina Baalee Bahaa gama isaaniitiin. Fayyadamummaa hawaasa keenyaa mirkaneessanoon qixa sirriidhaan namni hojjechaa jira hin jiru firbaakii sadarkaa godinaarraa gadi kennamu san furannee. Tarkaafi sirreeffamaa guyyaa guyyaadhaan fudhachaa deemuun gaarii ta'a jecha. Inshuraansii hawaasaa qixa barbaadamu hojiirra akka ooluuf deeggarsaa fi hordoffiin faana bu'uun rakkoon jiru hiikuuf kan hojjetamu ta'u obbo Juullaa Guyyee Qindeessaa ejensii inshuraansii hawaasaa Itoophiyaa damee shaashamannee himan. Qabannaa ragaa amma isinii kaasu kan akkaataa horannaa isaanii miseensa isaanii akkamitti qabachaa jiru rakkaa eenyummaa akkamitti kennaa jiru akkamitti deemuu qabu hanqinaalee isaanii addaan baasaa kallattii kaa'atu. Bifa garaagaraatiin deeggarsaan akkana kanneen bal'inaan kan goonu ta'uu isaati. Hoggansi sadarkaa sadarkaan jiru gahee isaa bahuun ilaalcha ogeeyyii hiikuun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuu qaba jedhan bulchaan bulchiinsa godina Baalee Bahaa obbo Adam Qaasim. Jalqaba koreen qindeessituu boordii san addaan qoodamee tokko tokko bulchuu danda'uu qabaa jira. Rakkoo maxxantummaa achi jirullee kan oolchinuun kana galii guddaa tokkotti gala. Galiin sun immoo bakkee bakkeetti rakkoo hamaa keessa jira. Hojii kana qabannee yoo hin deemin hojiin kun nu harkaa kufaa deema waan ta'eef sirriitti kanarratti yaaduun barbaachisaa ta'a. Deemee qindoomin achitti hojjenna. Warri fayyaatis ogeessa keessan sochoosuun qaama hundaan itti galtaniitiin waan isin jala jiru san sochoosuun nama eeggatu osoo hin ta'in karoorfadhaa fi hojjedhaa